Rakkoon teenya guddoon nuti nama du'e ni gaggeessina, garuu gama Rabbii hin deebinu. Rakkoon teenya guyyuu janaazaa qabrii geessina. Guyyuu ni du'a jaalalleen, firri, ollaan, haadha, abbaan, garuu nuti hin gorfamnu. Subhaanallah. Garuma xiqqoo dura nu bira hin turre. Yeruma xiqqoo dura nu bira hin turre. Nu wajjin nyaachaa hin turre. Nu wajjin bashannanaa hin turre. Nu wajjin dhugaa hin turre. Koflee taphachaa hin turre. Addunyaan akkanuma. Addunyaan akkanuma. Akkuma salphatti namuma amman si bira ture xiqqoo booda du'ee isaa dhageessa. Maal je'ama? Rabbii keessan. Ni je'ama, abalu dhiyeessa. Abalu qabrii naqaa. Dooktarticha qabrii naqaa. Maandisticha qabrii naqaa. Naggaadicha qabrii naqaa. Tujjarticha qabrii naqaa. Lakkee janaazaa dhiyeessaa je'ama. Janaazaa fidaa. Janaazaa irratti salaataa. Janaazaa hordofaa. Moggaasni hundi irraa baafamee. Moggaasni hundi irraa baafama. Moggaasni takka hin hafu. Beekamtiinis hin hafu. Yoo makiinaa qabaatte dura yookiin duuba irra kaanii haga feete jiraadhu, numa duuta. Nama feete jaaladhu, addumaan baafamta. Mana keetittis goda keetirratti kaadhu, hoggaa mana seentu kan agartu. Hanga feete jiraadhu, numa duuta. Nama feete jaaladhu, addumaan baafamta. Bilbila keetirraas kaayyadhu, iskiriin irra godhadhu, hogguu bantuu hunda kan agartu. Nama feete jaaladhu, numa duuta. Nama feete jaaladhu, addumaan.